Baga gammaddee kumsaa. Congra barnoonni waa hunda dursaa. Congra barachaa turtee barumsaa. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, arraan tan akkuma agartan vlog yookaan immoo viidiyoo ajaa'ibaatti dalaguu deema. Viidiyoon kun maali yoo kan jettan taate, Afnaan tiyaan marraqamuu deema. Amma 3 barattee jechuudha. Amata sadeen akkuma biyya tana dhufne, amma 3 geenyee jirra. Amma eega biyya tana dhufne, akkuma biyya tana dhufteeni iskuula naqee isii paamparsii hidhattu jechuudha. Hafaazaa hidhattuun iskuula naqee amata 3 PP baby class irraa eegalchee, baby class, PP1, PP2, ama 3 barattee, ammaan tana immoo grade 1 seenuu deemti, kilaasii takka seenuu deemti jechuudha. Akkana isin ija akka gaa biyyattii maala caanaatirraa eegalanii baratanii sanitti barattee, waggaa 3 barattee, maashaallah tabaarakallaa, waggaa 3 booda marraqamtee kilaasii takka seenuu deemti. Maashaallah tabaarakallaa, guyyaa naaf gammachuuti, guyyaa nuuf gammachuuti, isiifillee abbaa isiitiifillee. Mucayyoon teeta hangafaa gizee siif marraqamtee takki immoo siif barattee hedduu takka nama gammachiisa. So saniifuu marraqaa isii waan ta'eef nafaana turaa, maal akkaan qopheessuuf, maal akkaan godhuuf nafaana turaan isin hin jaa. Bye bye. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vlogiin keenya asirraa eegalama. Armaan sana gisee magaalaa dhaqee huccuu bituuf jechuudha. Kuni huccuu marraqaa ittiin godhatu takki immoo ittiin marraqamtu jechuudha. Asitti huccuu lallaallee deebinee soomanaan qabaa. Asitti naaf saffaan xiqqaa shawwamaa xiqqoo takkaaf xirree asxaa jedhu, saffaanis nurraan isa kanaan jaa. Guyyaan kamisa ture, akkuma isin hin jee ganamarraa kaasnee ala jirra. Kunoo akkanatti hoteela keessatti teenyee afxiru deemna. Dadhabnee dadhabnee sa'a meeqa mana gallee, halkan sa'a 2 moo sa'a 2 fi wayiitti mana gallee. Akkuma agartan kuni kuraybaata godhu jirra. Kuraybaata, buskuta, waa hunda godhu jirra jechuudha. Kuni kuraybaata. Rabbi fayyaa kennuu fi haboleef naayeen na gargaaru jira. Sa'a 2 sa'a meeqatti eegalle, sa'aantu sa'a meeqa yoo kan isin hin jiru taate, halkanirraa sa'a 4 moo sa'a 5. Wallaahi isin hin jaa sa'a 2 gallee, sa'a 2 booda waa nyaanyaannee maal jennee sa'aanuu kuttee jirti jechuudha. Gooneetuma bulleennee deemnee meeshaa binnee, rooba taatu gaafirra dhis, wallaahi rooba akka rooba jiru qaama hundinuu tortorsee. Asitti koo kureebaata decoration itti godhu jirti haboon Afnaan jechuudha. Akkanaa isiniin jira, duftaa fi kabajamtoota kiyya, maashaallah tabaarakallaa. Boombii dhoosa jeeti yaada, inshaallah bi'idnillah. Ammaan tan ammoo eegaa waa hunda gone booda sagalee jalatti hidhu jira. Editingii godhee. Haflaan xiqqashoo hin qabdu, guddoo hin qabdu, wanni takka niin godhettee gisee haate akka malee nama dadhabsiisa. Maashaallah tabaarakallaa, gammachuu isiitii caalaa, waa hunda caalaa isummaan hammishii ilmaan fi gammachiifachuun waan guddaadha. Haga addunyaarra jirtu koree bata goonee jirra, keessaa baasnee amma yeroon ta buskutaati, buskuta jiisu jirra jechuudha. Akkuma agartan kuni boqqolloodha, daqiiqaa miti, boqqolloo nashaa afaan arabaati gaa nashaa jennaanii. Akkanaan isin hordoftaa fi kabajamtoota kiyya, kunoo nashaa kunoo ilaan kana itti neynee labaniyaa wannoo takka itti neynee, maashaallah tabaarakallaa, biskunni isaa akka malee mi'aawa. Halkan irraa sa'a meeqa, sa'a 7 moo sa'a 8, sa'aan tun sa'a 7, lakkis taqfurlaa, sa'a 7. Amma kureebata goonee fixnee buskuta jiisu jirra jechuudha. Akkuma agartan waa hunda gaawaa waa xiqqoo xiqqoo isin irraa baru jira. Vlogiin dheeraadha, viidiyoon dheeraadha. Obsaan daawwadhaa isin hin jenna. Maashaallah tabaarakallaa, ilmoo teessan haga jirtan feetan irraa fagoo jiraadhaa, feetan bira jiraadhaa, haga dandeessaniin, haga rabbii isinii laaffiseen, rabbiin gammachuu teessan caalaa ilmoo teessan gammachiisaan isin hin jaa. Wallaahi laaziima, maaliif jennaan, ilmoon teessii gammadde jechuun ati gammadde jechuudha. Sii galee, addunyaa kanarratti eega takka heerumtee ilmaan rabbiin sii kennee ilmaan argatteen, waa hunda caalaa, lubbuu ta'e caalaa ilmoo ta'e gammachiisuu yaalii. Akkanaan isin jaa, waa hunda kun ammaan tan akkanatti decoration, yeroo itti decorationaati, decorationa seennee biskuta. Guyyaan kun guyyaa jimmataati jechuudha. Guyyaatti aanu sabtii waan ta'eef haflaanis. Kuni kun akkuma agartan decoration godhaa bulle, ganama bari'ee jira. Piizaa, faxaayira, nyaata gaa, maashaallah tabaarakallah. Adaadaanis eegas ganama subii guyyaa kamisaa irraa eega dhaabbatte ilaa guyyaa kanaa dhaabbachuu jirti jechuudha. Amma kana hunda akkana qopheessanii anaa fi Safuwaanis Afnaan fuunee iskuula deemu jirra marraquudhaaf jechuudha. Ganama waan geessinuuf ganama sa'a 3 saanuu nu kuttennee fiigu jirra. Biif jecha akkana fiina. Kun akkuma agartan ijoollee dudduuba keenya, anaa fi Afnaanii fi Safuwaan ni haalee nashaata takka. Wallaahi laazim, maashaallah tabaarakallah, rabbi jahamtuu naaf irraa qabu ilmaan kiyya. Akkanaan isiniin jiru doftaa fi kabajamtoota kiyya, haga dandeessan ilmoo ifii gammachiisuu yaalaan isiniin jee. Feetan bira jiraadha, yoo fagoo jiraattan illee namni bira isinii jiru san yeroo biratti argamu sanitti isiniif haa gammachiisu. Isin waan gammachiisuu ni dandeessan, hin gammachiisaa isiniin jaa. Kun akkuma agartan mana barumsaa seennee jirra. Ijoollee dila kanaan marraqamuu deema akkuma agartanitti. Akkana isiniin jaa hordoftaa fi kabajamtoota kiyya, maashaallah tabaarakallah. Afnaan ni sossodaatti, akka malee sossodaatti gaa kunoo teessisanii jiranii. Barsiisonni isaanii gama duubaa taa'u jiran. Kunis warreen dhiiraa kophaa kaa'een, maashaallah, wanni dasitti si jiru. Kanuma manni barumsaa fadhii ijoollee islaamaatis ni eegan, fadhii ijoollee kiristaanaatis ni eegan jechuudha. Ija walqixaatiin ilaalan, maashaallah tabaarakallah. Ammas namni irra hedduun waan muslima ta'eef jecha tuni akkuma agartan sikiteeraa jaaniin isaa sikiteeraa isaaniiti. Takki immoo itti aantuu mudiiraati. Itti aantuu mudiiraati. Akkana isiniin jee, akkana nama yaamu jirti. Ani gaa xiqqishoo irraa fuudhee, tuni ammoo mudiirtittii guddoodha jechuudha. Daaneektara jaani daaneektara Afnaa laala akka durarra teessu, maashaallah tabaarakallah. Hedduu takka das jaa, wallaahi laazim. Naaf ni haaleenis as taa'u jirra, maashaallah. Asiinatti haasa'u jirti. Anis quraananis seenaa miti, anis iskuulanis seenaa miti. Anis nana ixxaami akkanattiin uffadhee marraqamaa miti naan jirti, natti haasa'u jirti. Inshaallah amata dhufuun seentaa jechuun jira. Isinis amma amata 2 waan guuteef jecha. Tuni ammoo barsiistuu isaaniiti, maashaallah, akka malee cimtuudha. Afnaan baby class irraa kaasee ilaa amma hangaan sana, maashaallah tabaarakallah, afaan ingiliffaa ammoo wallahi maashaallah, afaan ingiliffaa akka afaan Oromoo barsiisee turtee miti, amma xiqqoo xiqqoo jalaa galee jira malee, amma afaan ingiliffaa likkitti fi Kiswaahilii, afaan Oromoo kana haasofti, maashaallah tabaarakallah. Ijoollee haga jirtan barsiifachuudha. Hiree teenya akka hin mudanne ilmaan keenya jechuudha. Jabaannee mudhii teenya hidhannee ilmoo teenya barsiifachuu nurra jiraata. Maaliif jennaan, waa baratanii fi waa hin baranneenu takkaa miti, carraa keenya harkachuu hin qaban isaanii. Ilmoo teenya haga jirrutti dadaallee jabaannee, haadhaa fi abbaan illee barnoota irra jabeessinee, quraana irra jabeessinee, waa hunda irra jabeessinee barsiistuu qabaannaa. Akkanaan isiniin ja'a. Afnaan sossodaatti, sossodaattu, sossodaattu. Akkanaatiin afaan Thank you so much. Our step guests. by step dhaani. Amma kun hundinuu mana barumsaati kan irraa fuuldureetu irra dilaa. A lot from Daayirekteertittiin akkana gabbaatee haasofte, iskuulli kiyya akkanaa, iskuulli kiyya akkanaa, iskuulli kiyya akkanaa itti haasofte afaan ingiliffaatiin jechuudha. Barsiisonni warra dhiiraatis kophaa ta'anii, barsiisonni warra dhalaattis kophaa ta'anii, mixiin hin jiru, kophaa ta'anii, maashaallah tabaarakallah, akkuma warra musliimaatti. Garuu kan irra caalaa musliimaatu amma asitti kunoo saartifikeeta isii kannanii jiran, maqaa isii yaamanii, anaa fi abbaan isiitillee asirratti nu yaamanii nu dhiheessanii jiranii. Anilleen barsiistuu isii ta'e isiin akka malee jaalattu jira. Isiidhaafin giiftii kannaaf je'eetiin barsiistuu isii teacher Haliimaa naa yaamayin jechuun jira. Tun immoo daayirekteera Afnaaniif sartifikeeta kennuufi jirti. Ani isiin dhuftu malee giiftii isiifin fidaa, Afnaanis na cinqitee teacher tiyya giiftii kennuufii qabdaa kunoo ta musliimaa tana gaddeemu jirti shariirattee. Akkanaan isinin jaa, Afnaaniifis giiftii finnee teacher isiitiin. One, welcome to grade one, Mashallah class of 2026. We wish you well, yeah? Kaatee All right. akkanatti dhaabbannee footoo kakaanee, ganama qaxaraa bulleeti, dadhabnee hin rafne guyyaa 2 qophuma Afnaan tanaaf jechaadha. Afnaan tiyya asitti ni haal tiyya asitti hiraaru jirti, ganama subee hirribaa waan kaasneef jecha. Rafuu feete hirribaa qabee alaan ala jirti. Takkanaatiin isin jira amma kana hunda gizee gaggeessineen booda sagantaa manaatiin nu hafe jechuun, inshaallah bi'idnillah. Kuni ammoo sagantaa mana barumsaa, keeka qopheessanii fi warra grade 1 takka immoo warra kilaasii takka seenuu deemu keeka bakka takka muran, waa hunda bakka takka godhanii, maashaallah tabaarakallaa, nyaata nyaachisanii, waan hunda godhanii san booda karaa manaa gallaa jechuun, inshaallah bi'idnillah. Akka malee dadhabnee jirraa. Kan amma ijoollee hunda keeka mursiisuuf, ijoolleen garuu walniin dhiibaa jettee, maashaallah tabaarakallaa, wal dhiibanii akka nama akka walirra humna qabanii bakka keekaa tana dhaabbatanii keeka muran. Afnaan firraa dhiibii seeniin jaan hin seentu, ni sodaatti. Afnaan firraa dhiibii seeni. Ijoolleen osuma takka fara dhaabbachuu turte, osuma dhiibdu, osuma dhiibdu, osuma dhiibdu hodduu duuba deebiste. Akkana kunoo maashaallah, akkana wajji bashannanan barsiisonni takkanaatti surprise kana fidan jechuudha. Kunoo akkuma agartan doolii sana fidanii, dooliin tuni namaa keessa jira ta'e hin beeku, ijoolleen akkanatti urgufatti gammachuu keessa, maashaallah tabaarakallaa. Akkanaan isiniin hordoftaa fi kabajamtoota kiyyaa. Akkanatti kunoo keekni akkana fakkaataa. Kuni sagantaan kun hundi kan mana barumsaati. Sagantaan nuti mana qopheessineef sagantaa biraati. Ganaa inshaallah bi'iznillaa ganaa manatti sagantaa biraa qopheessine jechuudha. Waa olaal akka godhatan laal, ashaangullitti wajji akka godhatan. Alla ijoolleen numa gammaddiin isiniin jaa, wallaahi laazim akka malee gammaddii hedduun dhagahame, hedduun gammadee bakka ani jiraame. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, guyyaa kana arguudhaaf shukrii rabbiitiin galchee, alhamdulillahi rabbil aalamiin hin jee. Gana guddoo isiitiinis rabbi na haa afu inshaallah. Rabbi umrii nu haa dheeressu. Nu hunda warri ilmaan qabdan ilmaan keessan keessatti rabbi umrii isin haa dheeressu, nagayaan wal isin haa agarsiisu du'aayin isinii godha inshaallah bi'idnillah. Warri irraa fagoo jirtanillee nagayaan walitti isin haa fidu. Amma gaamma sagantaan tamanaati, maashaallah tabaarakallah, kana hunda galgala qopheessinee biraa. Kun decoration bakka barcaa nama hedduu yaame waan ta'eef bakka barcaa waa hunda galgala qopheessinee mana saaloonaa cufnee biraa kunne jechuudha. Adadaan isii ammoo nyaata dila dhihaatu hundaa'u isii dalagu ture. Haa galatoomanii, ummanni illee hedduu nu gargaaranii haa galatoomanii. Maashaallah tabaarakallaa, wallaahi laazimu hedduu hedduu takkaan gammadee. Mana haareettis gallee jirra. Manna kun mana haariyaa, mana duraaniitirraa ni baane. Mana barakaa, mana riskii, mana filaayitii rabbi nuuf haa godhu inshaallah. Haga jirru firraa zanaa fataa innee jiraanne, haga jiraannu hin beeynu. San boodallee bakka rabbiin qismiin teenya jirtutti sassoona inshaallah bi'idnillah. Rabbi nuuf haa laaffisu. Akkanaan isiniin jabarcaan akkam, maashaallah tabaarakallaa, wow. Ilillii akkanaa yoo feetan, dim light lafaa tana yoo feetan, waan feetan hundaa na biraa ni argatta. Amma karaa nyaataa seennee jirra. Nyaanni maashaallah tabaarakallaa, kana hunda adaadaa isii rabbi fayyaa haa kennuu fi rabbi umrii dheertuu haa kennuu fi rabbi niyyaa isii haa guutuu fi inshaallah bi'idnillah du'aayin godhaa fi ammallee godhuuf ittiin jira. Wallaahi laazimu rabbi waan isin niyyatte hunda haa godhuu fi yaadaa muraada isii rabbi haa guutuu fi kana hunda osoo dadhabe hin je'in mudhii hidhattee qopheessiteef jechuudha. Ani olumaa gadiin fiigu jira wallaahi laazimu. Hogguu takka magaalaan deemaa, hogguu takka achiin fiigaa, hogguu takka asiin fiigaa, waan nyaataa kana hunda isii fi faamiliin qabanii fi obboleeyyan kiyyalleen gargaaranii, maashaallah tabaarakallaa, hedduu takka galatoomaa, ulfaadhaa. Warreen nu cinaa dhaabbattanii nu gargaartanii sagantaan tun akka bareeddu gootan hedduu hedduu galatoomaa. Kana san jee maqaa yaamuu hin danda'u, dilaa hedduu hedduu naaf galatoomaa, ulfaadhaan isinin jaa, maashaallah tabaarakallaa. Takkanaati hordoftaa fi kabajamtoota kiyya, kuni ganaa eegaa mana barumsaatti deebinee, dadhabnee dadhabnee duunee deebinee, nyaata achirra dhedhiyeessinee, ganaa ammallee waan qopheessu jiranii jira laadaa keessaa. Baarcaan tana fakkaatti, bakki keekaa kana fakkaata, maashaallah tabaarakallaa, hedduu takka das ja'a. Wow, gammadee isin jira gaa. Warri akka kiyyaana wajjin gammaddan, maashaallah, baga gammaddan jaati comment jala naa barreessa. Isinillee rabbi isin haa gammachiisu du'aayin isinii godha. Warreen ilmaan dhiistanii biyya namaa keessa jirtan rabbiin nagayaan ilmaan keessanitti isin galchee gammachuu quban qabne isin haa gammachiisu. Yaada muraada keessan isin haa guutu, riskii isin quban qabne isinitti haa kennu. Wallaahi laazim hedduu kabajamtoota kiyya, faamiliin kiyya kanatti hidhaa jirtan, gaafa Afnaan xiqqootirraa kaastanii ilaa haga Afnaan guddattee hagana geessutti, inshaallah kana boodallee Rabbiin umrii nu haa dheeressu walumaan jechuudha. Bakka ati gaa maashaallah na wajjin dadhabee jira. Abbaa manaa gaarii, abbaa ilmoo isaatiif yaadu, abbaa ilmoon isaa yeroo hunda akka gammaddu feetu. Maashaallah tabaarakallah. If caalaa na caalaa ilmoo isaa gammachiisuu jaalata. Maashaallah tabaarakallah. Hedduu hedduu takka jaalata Afnaan. Rabbi umrii haa dheereessuu fi Rabbi fayyaa haa kennuu fi Rabbiin bakka inni nu jedhullee haa geessuuf. Riskii dhuma hin qabne, barakaa qabu Rabbiin itti kannee kannaa haa beeksisu. Yaada muraada isaa Rabbi haa bareedaa. Haala namni sigaa keekni kun hedduu hedduu takka bareedee, hedduun jaaladhe. Akkanatti qopheessanii seene hin yaadneeti. Maashaallahi, keekni hedduu takka na gammachiise. Wallaahi laazim akkaataa isaan itti qopheessaniif hedduu na gammachiise. Pichaan itti erge akka bareedaa yaa salaam kana qopheessanii naa erganii. Maashaallah tabaarakallah, hedduu galatoomin jaalisillee waliin beenu onlaayinii irratti ajajadhe. Akkanaa isinin jiru duftaa fi kabajamtoota kiyyaa, akkana fakkaataa sagantaanii. Maasha Allah, maasha Allah. Namni illeen hedduu dhufee, ka kaameeraa dura jiruu fi ka kaameeraa duuba jirullee hedduu jira. Warreen kaameeraa agartee miti irra qabu hin feenilleen hedduu jira. Naaf galatoomaa. Aaliin tiyya, ollaan kiyya ka duraaniitillee narraa hin hafne. Maashaallah tabaarakallaa, hedduu takka galatoomaan isinin jaa, ulfaadhaan isinin jaa. Waamicha kiyya dhageessanii awwaattanii dhufuu keessaniif, yeroo keessan qabdanii, hedduu galatoomaan isinin jaa. Gammachuu Afnaan kiyyaa bakka qopheessiin hin jiru. Hedduu takka gammaddee, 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 gammaddee akkanaan isinin jaa. Waaw, ilmoo waan isiin feetu yoo gooteef, badiirraa yoo eegdee, karaa qaceeleerra yoo guddiste, garuu immoo isii gammachiisu waajiba. Warra yeroo hunda akkanatti haadhaa fi abbaa keenya illee gammachiise, ilmaan ifiitillee gammachiifatu Rabbi nu haa godhu. Kopheen hidhuufi jira. Akkuma agartan kophee ofirraa hin qabdu, kopheen uffisuufi jira. Akkanaan isin jira tuftaa fi kabajamtoota kiyya, dadhabeetiin jira. Wayyaa akka malee dadhabee jira. Galatoomaan isin jaa. Kana saartifikeetii si qabachuu amma inshaallah bi'inni kilaasa seenaa. Ilmoon biyyoon guddattee sin fakkaattee hin beektu. Rabbummaan fayyaa nu oolchu, umrii dheertuu nu kennee, inshaallah bi'inillah yaada muraada isaanii haa beeksisu. Ilmoo haafizaa fi haafizal Qur'aana nuuf haa godhu, ka diinii fi duniyaa Rabbi nuuf haa godhu. Dhaabbadhu. Akkanaan isin jaa. Kun ammoo qalaasaa mana barumsaa irraa kennaa kennanii fi footoo isii qaba, Afnaan qaba, maqaa iskuula isii qaba. Maashaallah tabaarakallah. Isaan kun asitti qopheessuuf jira, gabbaasuuf jira. Qalaas kiyya narraa hambisanii, qalaas kiyya itti hafuurri itti waan jiru. Akkanaan isin jala galatoomin jaanii. Isiin yeroo isii gubdee nu biratti argamtee jirti. Hedduu takka galatoomaa, ulfaadhaa. Thank you. Dadhabdee qarqaa fi dadhabdee wajjin dhaabbataa wajjin. Kana eeddee honolaan maqaa mana barumsaa isii, footoo isii. So akkanaa amma keekee muruu deemti. Yeroon ta keeka muraati. Afsaana cinqitee jirti, akkana jala deddeemtee onneetti. Waaw, hedduu hedduu hedduu, maashaallah tabaarakallah. Isinillee gan dadhabina, hanga dhuma viidiyoon nu faana tura. Surprise ajaa'ibaa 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 takka asirra qophaa'eefii jira. Surprise kuni maashaallah tabaarakallah ka hagana hin ja'amne. Keeka wajjin mureetiin jirani, sodaattee muruu ibidda sodaattee. So akkanaa isin hin ja'a, nu faana tura. Baga gammaddee kumsaa, congra, barnoonni waa hunda dursaa. Congra, barachaa turtee barumsaa. Congra, baga harkattee bu'aa isaa. Congra, baga gammaddee kumsaa. Congra, barnoonni waa hunda dursaa. Isaa Kongira bagarkattee bu'aa isaa. Congratulation, arraa gammachuun teeti, guyyaa kana gahu hedduu laffaati feeti, ati garuu geesse hundaa'uu mooteeti, kumsa bagarkatte firii laffaati teeti, gufuu fi gufaataa hundaa'uu dandeesse fadhi qaaliqaatiin obsiite. Amma sagantaan ta'a hiiti maashaallah tabaarakallaa, giiftii durarratti haa kennamuuf ka abbaa isiiti. Giiftii dilata akka qopheessee fi giiftii hedduu nama gammachiisu qopheessee fi waan isin itti gammaddu qopheessee fi maashaallah tabaarakallaa, wal duraa fi wal duubaan eeggaddaan isiniin ja'a. Kan ammoo chookileettiidha. Chookileettii kana keessa dooraala 100 jira. Maashaallah tabaarakallaa, dooraalli 100 kun keetii jeen, qabadhu, jabeeffadhu, waan feeteen bitatta, feetuttiin si gabbaasaa, feetuttiin si bashannansiisaa jeeni. So akkasii chokolaataa keessa jira. Kun akkuma agartan dooraala 100 kana ummaa teetiif hin kannin, jaalala ummaa ta'e ittiin kannin jeen. Mee walaa kan namaa rakkoo qaba akkana isin jaa. Kun ammoo waan mana barumsaati. Akkuma agartan ABCD qaba, waan duubarratti babbarattu qaba, waa hedduu qaba jechuudha. Maashaallah tabaarakallaa, rabbiin tatakkaffaa baatu rabbi haa godhu, cimtuu intalaa rabbi haa godhu. Dooraala 100 isii abbaan isii kanneen fuutee Fooziyaanis mataa jala kaa'uuf jirti jechuudha. Maashaallah, ni haala ni naaftee fiigaa dhuftee, anoo giiftiin aan kannamu jette. Giiftiin akkuma itti fuftee jirti sagantaan faana turaan isinin jira. Giiftii abbaa isii daawwadhaa, anilleen ittiin aanaa. Ani gaasilaa'u giiftii kan nuun irraan feesisu ture. Maashaallaa, waan dila kanaan qopheessee akkasuma wajjinuu giiftiin isii qophooytee jirti. Maashaallaa tabaarakallaa. So akkana galatoomaan isinin jaa, aalii tiyya, ollaa tiyya, waa hunda kiyya jechuudha, obboleeyyan kiyya, haboo isii qaalii galatooma, adaadaa isii qaalii galatoomaan isinin jaa, ulfaadhaan isinin jaa, hedduu hedduu takka isin galatoomfadhaa, naaf galatoomaan isinin jaa. Akkanaatti giiftiin kun akkuma itti fuftee jirti. Barachaa turtee barumsaa, Kongira bagarkattee bu'aa isaa, Kongira bagaa gammaddee kumsaa, Kongira baroonni waa hunda dursaa, Kongira barachaa turtee barumsaa, Kongira bagarkattee bu'aa isaa. Amma gaa karaan kiyya, karaan giiftii kiyyaati. Ani immoo maashaallah tabaarakallaa, ooma bareedu keessaa gammadu kan hin deemu. Kanaa oliitu isin mala, garuu maashaallah tabaarakallaa, inshaallah akka warra kiyyaatti du'aa godha. Nama hundaafuu du'aa godha. Anis hin ja'a. Inshaallah akka rabbiin guyyaa keenya guutu, akka rabbiin waan nuti yaadne hunda nuuf milkeessu. Maadaaliyaa kun maadaaliyaa beekamaa, maadaaliyaa isiiti. Maashaallah tabaarakallaa. Hedduu si galatoomfadha. Gammachuu ilmaan keetii akkanatti dhabaa fi qabeenyaa hojii dhabdee harkattee ilmoo ta'e akkana gammachiisuu waan ta'eef. Wow! Amma adaadaa isii qaalii keessa argamtu, adaadaa isiiti. Kennaan ka adaadaa isiiti. Kennaan adaadaa isii kennaa addaati. Kennaa hedduu nama gammachiisu. Kennaa keenya hunda caalu. Kennaa ajaa'ibaati, galatoomii jennaani. Wanni guddicha kan argamaa jirtan, maashaallah tabaarakallah. Kennaa qaalii addunyaa fi akhiratti illee qaalii fi hedduu galatoomii, qur'aana hedduu fi 30 juusa 30 godhe. Wow, maashaallah tabaarakallah. Boos, bani mee, bani bani bani, boos. Yaa boos, bani. Maashaallah, wow, jechuun maashaallah tabaarakallah. The best gift, maashaallah tabaarakallah. Hedduu hedduu dasitti. Achi ammoo karameellaa hedduu irra naqee, maashaallah tabaarakallah, hedduu galatoomee, ulfaadhu siin jenna, boos. Firdaus Tube. Amma Firdausaati. Silkii lafa kaayadhu, suuta suuta bari tartiiba. Akkana isiniin jira, wallaahi laazim. Maashaallah, tabaarakallah, akka gammadde. Namni sirratti haa jigu moo gaarii sirratti haa jigu jennaan, namni irratti haa jigu, gaara narra jige san nama kanaan narraa ol kaasaa jaanii. So hedduu takka galatoomaa, hedduu takkaan isin boonaa, hedduu takkaan isin gammadee jira. Hedduu naaf galatoomaa, warri qophii kanarratti argamtan hundi keessanuu, warra kaameeraa duubaatitti hundumaa. So wow, haadha Ifaa, haadha Yusuf, maashaallah, tabaarakallah, haadha keenya hedduu hedduu si galatoonfadha, hedduu naaf galatoomi, maashaallah, tabaarakallah, giiftiin kee maashaallah isin jaa. Kuni ammoo talaadaadaa isiitii, wow, high fashion, maashaallah, geelota isiiti jechuudha. Geelonni isii amma step stepidha. Akkana giiftii kan nuuf jiranii, galatoomaa isinin jenna. Ollaa kiyya kadur akkaan dhufeen naqee balee, akka obboleettii, akka hiriyyaa, akka waan hundaa waliin maxxannee wal jabeeffannee wajjin jiraachuu jirru jechuudha. Hedduu kanaaf galatoomaan isin jaa, ulfaadha. Maashaallah, ollaa kiyya osoo hin taane obboleettii kiyya. Wow, obboleettii Fardoos, galatoomi isin jenna, maashaallah, tabaarakallaa, giiftiin ta'e. Wallaahi hedduu takka galatoomaa, warri giiftiin akka agartan dillee agartan kun annamuma viidiyoo seenuu mammaru jira malee warra viidiyoo hin seenneetu irra dila. Ifraah maamilee maamileeshin kun Ifraah illee, maashaallah, tabaarakallaa, waan iskuulaa guutuuf fiddeef hedduu takka galatoomii, qalamaa, daftaraa, waa hedduu fiddee fi galatoomii jennaani. Wow, shittoo fiddee fi galatoomii siin jenna, birrii mormaa fiddee fi galatoomii siin jenna. Thank you, Ifraah maamilee. Akkanaa isin jaa, hordoftaa fi kabajamtoota. Haboo isii qaalii, haboo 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 isaan sadeeniitiifuu huccuu aynatti akka fidde, huccuun akkana kun Hafsaa fi Hafsaa irra jirti, Nihaalii fi Afnaan ammoo kan irra jirti. Hedduu takka galatoomi siin jenna, haboo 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 isaaniiti, sumaanuu barnoota gaarii. Akkanaan isinin jaa, Afnaanii fi Nihaal, Hafsaa huccuu aynatti akka fiddeef, maashaallah, tabaarakallah, hedduu hedduu takka bareeddi. Wow, huccuun boombi dhoostiin isinin jaa, hedduu takka bareeddi, maashaallah. Guyyaa takka footootti kaasee itti gabbaasee isin garsiisa, hedduu hedduu bareeddi, maashaallah, galatoomennaan. Wow, geelonni isiitis akkanatti tartiiba dhaabbachuu jiranii, maashaallah, tabaarakallah. Hanqadhuma viidiyootti waan naaf faana turtaniif galatoomaan isinin jaa, ulfaadhaan isinin jaa, hedduu takkaan isin jaaladha, hedduu takkaan isin kabajaa. I love you. Gammachuu ilmootiyyaa warreen daawwattanillee galatoomaa.